bineensi bineensuma tokkollee waraannamu nyaatamuu kiyya loolu deessuus waa duraan bahu humna too jabeeffadhee xiyya koo qopheeffadhee lachuutu firraa da'u. Atam jirtu ijoollee Oromoo nagaa keessanii fayyaa keessanii haasaa xiqqoo gochuudhaaf hin dhufee yoo dandeessanii hiriyoota keessanii namoota beektanitti hiraati haala amma Oromoon keessa jiru Oromoo duwwaa osoo hin taane biyyattiin sun keessa jirtu ilaaluudhaaf hamma danda'ame hamma beekumsa kootiin isini wajjin qoodachuudhaaf dhufeera. Mee sirba Adam Mahaaruu kanaan jalqabaa dabaree nutti darbanii nu saamuudhaaf nu yaabuudhaaf nu nyaachuudhaaf nurratti duulaa jiru jedha. Isa kana dhaggeeffataatu haasaa keenyatti seenaa. Ilmaan Oromoo kana dhaggeeffadha. Bineensi bineensuma. Nama na'aan jiran isaan eessee sarkaan ba'u humna koo jabbeeffadhee xiyya koo qopheeffadhee lachuutu ofirraa dha'uu jedha. Kanaaf diina nutti duulaa jiru kana diina isa fuulaa fuulatti nutti dhufee fi diina nutti duulaa jiru kana akka taane ofirraa dha'uu danda'u nurra. Kana ilaaluutu ilmaan Oromoo jaalanne jibbinesi haqqi fuula keenya dura jiru haqqi nu dura jiru karaa lama duwwaa qabna. Karaa badiisaatii fi karaa jireenyaatu nu dura jiru. Yoo jabaanne yoo nama taane hin jiraanna yoo kanaa gadi akkuma kanaan dura biyyi lafaa keessatti ta'e sabaaf sablammiin baay'een isaanii akka isaanitti badan akkasumatti badan waan baay'inni keenya nu golgee nu hambisu isinitti fakkaate baay'ina nu caalaa kan qaban badanii seenaa kana beekuu qabdu ilmaan Oromoo. Kanaaf walii hiraati hamma dandeessa walii hiraati isa booddee haasaa koottan galaa lachuutu ofirraa dha'uu jedhaa be. Aya Adamaaruu mana hidhaa keessa taa'ee dhaggeeffataa ture. Kan jaalladha baay'ee ilmaan Oromoo sheer godhadhaanii meen ilaalla haala maalii keessa jiru hurriin jiru kun maaltu deemaa jira biyya sana keessatti sabi keenya maal keessa jiru yeroo hundumaa akkana caqasuu kana hordofuu turre jira ilmaan Oromoo. Kanaaf warri dhuftan galata guddaa qabdu yeroo keessaniin fudhadhu gara haasaa kootiittan seenaa anis waan hojii mataa kootiin qaba. Kanaaf amni dhufee dhufu kanaaf haasaa koo ittan deebi'a. Warra dhuftaniif galata guddaa qabduun jedha. Waan har'a fudhadhee dhufe haala amma nuyi keessa jirrudha. Tokko haala hidhamtoonni Oromoo hidhamtoonni saba Oromoo keessa jiranii kan biraan haala Oromoon waliigalaa keessa jiru. Sadaffaa immoo haala warri diinni Oromoo keessa jiru isaaniinis ilaaluu qabna. Maaliif yeroo haala mataa keenyaa xiinxallu haala diina keenyaas ilaaluu qabna. Diinni keenya maal keessa yoo lamaan isaa wal bukkee ilaallee qabne duwwaadhatu yoo ilaalaa deemne duwwaadhatu lafa barbaadne ga'uu dandeenya jechuudha. Kanaafanii haala warra hidhamtoota keenyaatiin jalqaba. Hidhamtoonni Oromoo
har'a hidhamuu mini kan jalqabe Oromoon waggaa dheeraadhaa kaasee hidhama. Garuu sagaleen Oromoo dhiphinni Oromoo danqaan Oromoo keessa jiru ari'atamuun du'uun ajjeefamuun Oromoo hin dhaga'amu. Maaliif nutu ofitti laaffate? Yoo nuyi ofitti laafne hin dhaga'amu. Yoo nuyi gatii ofii hin laannu ta'e, lubbuu keenyaaf vaaliyuu hin laannu ta'e hin dhaga'amu. Hammam lubbuu keenyaaf vaaliyuu laanna? Hammam lubbuu warra hidhamee kanaaf vaaliyuu laanna? Hammami hordofna isa jedhu baay'ee nama yaaddessa. Inni kun maal godha dhaqee Oromoo dhumti akka inni wal'aansootti hin seenne godha. Wal'aansootti hin seenne godha. Inni dhowwa maaliifi inni kanaan dura wal'aansoo godhe yoo kunoo achi keessatti tortoree hafe kunoo namni iyyuu foon jiru kunoo homaa hin godhamne gumaan isaa hoo hin baane inni du'e gumaan hin baane inni taanu maaliif gumaan koo hin baane yaadee dhaqee du'uudhaaf qophaa'a ilmoon nama. Yoo kun inti ta'u ta'e maaliif deema gaa? Akkuma kee kadhattuu ta'e akkuma kee firifaarii warra Amaaraa warra Habashaa funaannatee akkasumatti hin jiraadha jedhee yaadutti ka'a Oromoon. Wanta akkasii kun akka gara booddeetti deebiin akka nutti dhufne sanatu na yaaddessaa jira manaan. Kanaafi har'a hin iyyinaa hiriira baanaa warri hidhaman akka ba'anii abdii qabnaa hawwii qabnaa hin iyyinaa hin moonyaaf. Haa ta'u malee warri hidhaman kun yeroo isaan turan ala turan maaltu ture? Har'a maaltu jira? Yeroo isaan ala turan maaltu ture? Har'a maaltu jira? Yoo gadi ba'an maalitti gadi ba'u? Yoo hiikaman maalitti gadi ba'u? Kana ilaaluu danda'utu nurra jira. Hiikamuu isaanii duwwaadhaaf iyyuu miti. Gumaa isaanii baasuu duwwaadhaaf iyyuu miti. Garuu maalitti gadi ba'u? Yeroo isaan turanii riyaalitii ture haa ilaallu mee dura jalqaba. Yeroo isaan turanii yeroo isaan ala turan kan turanii Jawaar faan attentionii guddaa argatanii mootummaanis sodaa guddaa agarsiisee xayyaaraan lafa fedhe deemanii uummata Oromoo quunnamanii bahaa kibba kaabaa kibba bahaa dhiya deemanii namaa wajjin komunikeetii godhanii namaa wajjin wal arganii haasa'anii maal jedhanii hamma tokko uummannis mooraaliinsaa attenshiniinsaa gara hoogganoota isaa gara namoota kana sii goona jedhutti deebi'ee bor iftaan wayitu nu dhufa jedhee uummati karaa tokko eeggataa ture. Karaa tokko immoo warri abaawoon asmaraa ture yeroo galu akkasitti mooraaliinsaa ka'ee deemaa ture. Karaa kan biraa immoo biyya keessaa immoo karaa paartii KFO jedhamuun immoo walga'iin maaloon ho'aa ture. Kana booddee hundi isaanii hidhaatti naman. Maali riyaalitiin har'a jiru? Har'a riyaalitii isa kamtu jira gaa? Riyaalitiin har'a jiru namni kun hundumtuu hidhaa jira. Influensiin warra hidhaa keessa jiru har'a ala kana attam jira jettee yoo ilaalte uummanni influensii dhumti isaanii iyyuu akka isaan itti nama hawwataa turan moomentamii isaan ittiin deemaa turan sun cabeera moo hin cabne? Akka kootti cabeera moomentamii sun. Momentamiin humna isaan argatanii gara fuulduraatti humni isaan ittiin fiigaa turan moomentamii sana cabsaniiru jarri kun cabsaniiru. Dargaggoon irraa baay'een ishee karaa kan PP jala lixee firifaarii funaanna. Maaliif? Hoogganoota siyaasaa Oromoota achi jala lixee firifaarii funaanaa jira bara. Hundumtuu qalqalloo guuree kadhaa deema. Kadhattuudha. Maaliif akkas ta'ee yeroo koon dabarfadhu? Hoogganni koo kun hidhame balaanoo irra ga'e. Akkas akka nu yaannu nu godhaniiru moo nu goone? Haqaa fudhannu. New reality kanatu jira. New reality inni jedhani gaa ijoolleen kun warri hidhaa jiran kun yoo gadi ba'anii new reality isaan itti gadi ba'anii influensiin isaanii irroodii godhe namoonni confused ta'anii road mappiin harkaa badee gadi ba'u. Tokko
Lammata new reality. Yeroo isaan hidhamanii Tigreen lola hin jalqabne. Sossodaachisuu irra jiru warri kun isin sodaachisu warri kun isin sodaachisu wal sossodaachuudhaaf sossodaachisuu malee fuul iskeelii lolli hin jalqabne. Har'a Tigraay lola isa guddaa keessa jira. Gara mo'umsaatti gara mo'uutti adeemaa jira. New reality. Sudaan biyya cabsee dhufee Itoophiyaa keessa seenee Itoophiyaa kunoo Gadaariif gubbaa Gadaarii fi gara Kasalaa hamma Kasalaa kaasee hamma dhufee Malakaalitti hamma gadi Damaaziin ga'utti lolatu jira. Cabsanii dhufanii biyya Itoophiyaa ishee jedhamtu kana keessa seenanii lafa qabataa jiru. Warri Benishaangul Sudaanii wajjin walii galanii lafa keenya nuyi inumayyuu Sudaaniidha jedhanii Sudaaniitti cinna jedhaniitu propagaandaa hammana hin jirre odeessaa jiru. Gara sanatti adeemaa jirti. Mee ilaala. Har'a Tigreen warri durii nuyi quncoo Itoophiyaati. Nuyi koorii Itoophiyaati. Koorii kiristiyaanaati. Koorii Itoophiyaati warri jechaa turanii har'a mee dhaggeeffadha. Kaleessa gurbaan inni Republic of Tigraayin dhaabbanna jedhe geggeessituuni politikaa tokko politikaa dhaaba siyaasiyaa tokko dhaaba tokko achi keessaa complete independence kan jedhu Mahaarii kan jedhan gadi ba'ee dubbate. Amma gartee inni ol ba'aa jira Mahaariin kun. Mahaariin kun maal jedhe? Nuyi Tigraay qobaa addatti cinnee ba'uun nurra jira. Jaallannis jibbinis Amaaraa wajjin jiraachuu hin dandeenyu. Itoophiyaa waan jedhamu hallayyaatti gadagalu warra jedhanidha. Isaan amma kunoo moomentamii guddaa gaazerii gochaa jiru. Isaantu mo'aa jira. Isaantu Tigraay mootummaa wajjin TPLF wajjin hojjetanii TPLFiinis gara sanatti duufaa jira. Har'a yoo ilaaltan TPLFiin waa'ee federaalizimii gurra isaatiin dhaga'uus hin barbaadu hin haasa'us. Warrumaa membersii isaanii ala kanaatu waa'ee federaalizimii odeessa malee kooriin TPLF sana dhiisee gara independence isa jedhu isa jabana durii dedebiititti jalqabanitti deebi'aa jiru TPLF. Kuutee gaa Itoophiyaan keessatti warri Itoophiyaa jettanii boossan. Wayyaaneen har'a isa amma haasuuf nu kana. Eeda galgala informationiin argadhe saamiree qabataniitu raayyaadhaa fi karaa raayyaaf karaa saawuz raayyaadhaa fi maqalee gidduu kan jirtu magaalaa qabatanii completely irraa kutanii turan. Saamiree sana qabachuu jechuun maqaleen kontiroolii jala galee jechuudha. Har'a amma daqiiqaa 20 dura ibsa baasanii turan. Maal jedhanii ibsa baasan? Dhaggeeffadhaa. Maal jedhanii ibsa baasan? Lola hammanan jedhan kifla xoorii 32ffaa kan jedhamu kan Abiyyi kan Isaayyaas mechanizediin nama kumaatamaan itti duulee akka jirutti lafarraa ishee duguuganii kiiloomeetirii 60 maayilii 40 tafe maqaleedhaaf achirratti waltumaa oolan lolli maqalee keessatti dhaga'ama ture yaala. Of keessatti fincaa'aa jirti Isaayyaasii fi Abiyyi. Har'a lola guddaa ture eenyutu moo'ee? TPLFitu moo'ee. Jaallattanis jibbitanis TPLFin ani akka kootti harka 60 mootee akka isheen galtu shakkii tokkoon qabu. Hin mootu maaliif sabatu duuba jira. Sabatu amana, sabatu fudhata. Wal'aansoon sabatti hirkate immoo takkaa moo'ameen beeku seenaa keessatti mee Veetinaamiin ilaala. Veetinaan biyya hammana geessu Ameerikaanii 500,000 irratti duulchise. Kaarpet boombii godhe. Gaafa di kaarpet boombii asii gadi godhu lafa jala hulluuttee dhukka irraa kaastee ofirraa ariite. Tigraayis hinuma mooti, hinuma ariiti ofirraa. Bor attamitti jiraatu dhimma mataa isaaniiti. Hungashu. Garuu dhibbatti akka isaan mootan. Ilaala. Kan biraan reyaalitii haaraan Benishaangul gamatti dabalamneetti. New reality. Kanan isinitti himaa jiru. Amma reyaalitii haaraan Itoophiyaa federaalizimii inni warri Itoophiyaa ijaaruu dandeenya. Itoophiyaa haaraa ijaaruu dandeenya. Dhaabii jedhanii haasa'aa turan. Kan akka Abaawoo Asmaraadhaa galee, kan akka Kaafaa'oo, kan akka Maaloo warri jedhamanii maaliif Itoophiyaa haaraa ijaarra jedhu beektu?
federaalizimii sanatu jiraata jedhaniiti yaadi isaanii keessatti. Federaalizimiin suni kontiiniyuu godha jedhanii yaadan. Isaan duwwaa min hundi keenya yaadneerra. Kontiiniyuu godha kan jedhu. Har'a garuu ija keenya duratti Itoophiyaan sun iskiraambilii gochaa jira. Tigraay hin jirtu taanaan Itoophiyaan hin jiru. Beenishaangul hin jiru taanaan Itoophiyaan hin jiru. Ittaanee Gambeela dhufu, ittaanee Sumaalee dhufu. Egaa Oromoon har'a murteeffachuudha. Qobaatti Amaaraa fi Oromoo walitti hafu Amaarri waan fedhe taanaan kokkee Oromoo qabachuun ishee nafu. Har'a maaltu jira gaa? Mee kana dhaggeeffadhaa. Wallagga onnee Wallaggaa keessatti hangar guuttinitti ijoollee karaarra yaatu fixanii ijoollee Amaarri achi qubatan achi fixanii uummata buqqisiisaa jiru Amaarri hidhate. Kana dhaggeeffadhaa. Riyaalitiin kana niw riyaalitii. Niw riyaalitii haaraa haala qabatamaa haaraatti gadi ba'u inni jedhu gaa kana gaa kunoo. Inni kun maal? Niw riyaalitiin kuni tokkoffaa empayirri kun duufee jiguutti adeemaa jira. Jaallannes jibbines. Lakkii hin jiginii Amaara gooftaa koo kodhadheetaniini empayiricha tursiisa kan jedhu Oromoo baay'ee tachi as ba'aa jira. Tigree dhaqee loluu hin danda'u. Funyaan keessa dhiittee ariiti. Garuu Amaaruma qabadheetaniini Oromoo kana gabbarsiisee diqaaloti gaa warri Oromoo keessatti dhalatan. Maal jedhu Amaara kana qabannee Oromoo kana jilbeenfachiifne warra saawuzii irratti duun isuma goobana balaachee godhe warra saawuzii kana duunnee saawuzii qabanneetu mootummaa Amaaraa nugusa uummannee jiraanna kan jedhanii abjootan jiraachuu danda'u. Akkasittiin kan biraa mini yoo Oromoo si jiraachise iyyuu Tigreen si jiraachiftu. Dhuftee dhukkee sirraa kaasti. Warra har'a goobanoota Amaara jala fiiddu kana hin baddu sinis hin jiraattan. Kanaaf ijoolleen amma mana hidhaa keessa jiran warri poolitikaadhaan hidhamanii jiran kun inni kaan abaa'oo keessaa hidhamee inni kaan kafaa'oo keessaa inni kaan maal karaadhumarraa guuranii Oromummaadhaan warri hidhaman kun gaafa gadi yaa'anii niw riyaaliitiitti gadi ba'u. Maaltu qophaa'ee jiraaf? Maal qopheessineef jira kanaaf? Niw riyaaliitii kana moomentemii isa duraa sana cabsaniiru cabe moomentemii sun. Momentem jechuun humna tokko akka dhaga'ameen humna tokko sassaabbattee walitti qabattee gurmeessite isa gara fuulduraatti konkolaataa jirtu akka inni konkolaanni godhanii taakkoo jala kaa'u dhagaa jala kaa'u kaa'aniiru maaliifi hunduma isaanii fudhanii hidhaatti naqanii lolli kun akka inni qabbanaa'u karaa tokko Isaayyaasii fi Abiyyi akka lolli qawwee hin jalqabnee fi istiraakcharii namni tokko hin beekne harka lafa jalaatiin hojjetaa jiru. Akka har'a silaa osoo pireeshariin akkasiin jiraanne yeroo Tigraayitti lafi Tigraay ilmoon Tigree akkasitti loltu yeroo Beenishaangul Gumuz lolu yeroo humni Itoophiyaa fi Eertiraa dhibbatti lafa akkasiirratti konsentireetii godhee ture yoon akkana Oromooni walakkaa isaa walaboomuutu irra ture. Kun hin danda'amu. Maaliif shira isaanii kana diffiiti gochuu dadhabu. Shirri isaan hojjetan kuni akka nu laaffannu akka loltuun keenya illee lafan qabanne godhe. Baay'ee waan nama gaddisiisu. Mee kana ilaala. Kanaaf amma niw riyaalitii inni jedhu kana. Mee achi asa deebi'aa. Oromoon immoo maalitti jira haa jennu. Ofa gaafannu fi keenya. Niw riyaalitii ijoolleen kanatti gadi ba'u jechuudha. Yeroo kanatti gadi ba'an maalitti gadi ba'u ilaala. Abdii guddaa irra kaa'u nurra hin jiru warra mana hidhaatii ba'u kana. Maaliif abdii guddaa warra keenya inuu pireesharii keessa gashinee akka isaan firaastireetii godhan goona. Akka isaan of jibban goona. Isaani saba isaaniiti. Sabi isaanii qophaa'ee eegu taanaan yeroo gadi ba'an just like ordinary person. Yeroo xinnoodhaaf duukaa viidiyoo inni boonyee mallattee isaanii harma morma isaanii kana qaqqabna. That's it enough. Maaliif influensii isaanii sun durii suni irroodii godheera jechuudha. Kanaaf amma maaltu ta'aadha? Mee Oromoo ilaalu. Oromoon iddoo meeqatti citeera? Tokko guruupii nurratti kufaati. Nurratti kufaa guruupiin jedhe. Nurratti kufaa guruupiin Itoophiyaanistoota warra firifaarii funaananidha. Hoogganoota durii.
warra beeta mangistii jalaa rifaarii funaanan nurratti kufaa garuuppiidha isaan. Nurratti kufaa garuuppiin kun maal jedhu impaayirri kun yoo diigame Oromoo irratti kufaa siin jedhani si sodaachisu. Mee ilaalaa qaanii hamma kana ga'u. Isa duwwaa min gidduu kana moo maal jedhan dhaggeeffadhaa jedhan Oromooni mootummaan Oromoo jalqabaaf reefu ijaarameedha. Abiyyi mootummaa Oromooti jedhan. Oromoo duwwaa malee kan hin amanne hin jiru. Hundumtuu hin amana Oromoo duwwaatti amanuu dadhabe maaloo amana kuni mootummaa Oromooti. Ilaal dhaggeeffadhaa ilmaan Oromoo. Yeroo kuni mootummaa kooti jettanii kileemii gootanii yeroo kun mootummaa kooti jettanii biyya lafaa duraatti dhugaa baatanii responsibiliitiidhaan wajjin jira. Itti gaafatamaa wajjin dhufa kun. Maalitti gaafatamuuf deemta beektaa? Jenosaayidii Tigraay keessatti jiru mootummaa Oromoo godhe. Beneshaangul irratti qalmaata deemaa jiru kan gochaa jiru mootummaa Oromooti. Wallagga keessatti summii kan firfirsee nama fixee har'a nama ajjeesaa jiru mootummaa Oromooti. Arsii keessatti, Baalee keessatti, Boorana keessatti, Gujii keessatti, Harargee keessatti, Dirreedawaa keessatti, Shawaa Kaabaa keessatti dhumaatii gochaa jiru kan jiru mootummaa Oromooti. Itti gaafatama kana fudhachuudhaaf teessaa Oromoo. Itti gaafatamta kanaaf warri garaadhaan bitamte Amaara ilmaan nafxanyaarraa responsibility fuudhuuf jedhanii itti himameetu gadi ba'anii nutu godhee mootummaa Oromoo godhee nuyi yeroo nuyi Amaara irratti responsibility isaa itti maxxansinee Amaara ilmaan nafxanyaati kan kana godhee biyya lafaa irratti himachuu barbaannu isaan kan Oromoo ta'an kan Oromoo keessaa biqilan ilmaanni goobanaa gadi yaa'anii mootummaan kun kan keenya. Tigraay keessatti jenosaayidii kan geggeessaa jiru nuyi. Gumuz keessatti Beneshaangul keessatti kan jenosaayidii geggeessaa jiru nuyi jedhaniitu gadi ba'aniitu itti gaafatama maqaa Oromootiin fudhachuu barbaadu. Mee ilaalaa uummata gantuu akkasii. Uummata qaanii hin qabne. Uummata sooliin ishee keessaa bahe. Mooraaliin ishee kufe. Afaan isaanii qabatanii gattaa'urra nuyi mootummaa Oromooti kunii. Mootummaa Oromootiif responsibility nuyi. Mootummaa Oromoo gaafa okay siigaa kan nu ajjeesettee Tigreen qawwee matirayyeesii ishee gaafa isheen eessa lixuuf deemte akkuma yeroo sana paaspoortii banattee warra kan biraa hidhaatti nasiifteetu Awurooppaatti natta. Akkuma Jaal Guutamaa fa'aa Nadhii Gammadaa fa'aa Nagaash Kumsaa fa'aa Korneel Tasfaa Dheeressaa fa'aa gattanii baqattan sana akkasumatu paaspoortii fudhattanii Awurooppaatti galuudhaaf deemtu. Kana hojiin keessan bara baraadha. Gantanii baqachuu afaaniin haasoftanii waan hin jirre gadi naxxanii diddigdanii responsibility hin jirre itti gaafatama hin jirre fudhattanii baqattanii baddu. Seenaatu agarsiisa. Ana miti seenaadha. Seenaadha kun bara. Seenaa kana Oromoo irratti fe'aa jirtu. Warri confused kan biraan immoo maal jedhu mootummaa biyyoolessaa dhaabbata. Baay'ee wal gaddisiisa waa'ee Oromoo. Baay'ee garaana nyaata Oromoon. Beekoo filannoo keessa seenuu hin danda'u. Nama ta'ee karaarra yaa'uu hin danda'u. Ofiisa tokko qabaachuu hin danda'u. Huma tokko gochuu hin danda'u. Warri dura taa'oon maaloon kun kan isaan achi ta'aniifi humaatti hin galani kan jedhuudhaaf achitti isaan dhiisan. Achi keessa isaaniitu mootummaa biyyoolessaa. Kana keessa deebiyyuu nan barbaachisu. Oromoon ilaa kun ogaa kanatti jira. Inni kaan immoo Jawaar fa'aa boo'ee hiriira ba'eetu karaa irratti rukutama. Isaanumayyuu wayya. Amma gaa kaniin jedhu maalitti qophoofna? Ijoolleen kun warri mana hidhaa keessa jiran ilmaan Oromoo hidhaa keessatti maqaa Oromootiif hidhamaa jiran kun yeroo gadi ba'anii riyaalitii haaraa kanatti gadi ba'u. Maaltu qophaa'eefii jira? Zero. Akka kootti homti tokko wanti qophaa'eef hin jiru. Wanti nuyi qopheessineef hin jiru. Kanaaf qophii barbaachisaa? Eeyyee qophii barbaachisa. Isatti ittan dhufa. Isatti ittan dhufa gara booddeetti. Achi dhaquu koo dura garuu kana hundumaa kan nu hojjetaa jiru diinni inni
guddaan eenyu isa jedhuun isinii ibsu barbaada. Kanaan duras isinii ibseera. Diinni inni guddaanii seenaa xiqqoo ishee isinii tuqee isinii ibsa. Ilmaan Oromoo dhaggeeffadhaa. Meemorii keessan rifreeshiin godha. Waa'ee Isaayyaas Afwerqii, waa'ee Eertiraan isinitti kaasuu barbaada. Amma Oromoon waa'ee Eertiraa dubbatu hin jiru. Maaliif afaan isaa ukkaamameera. Karaa garaagaraa. Isaan fira keenya. Diinni keenya number 1 Amaaraa olitti Eertiraa. Isaayyaas Afwerqiiti. Isaayyaas Afwerqii ilmaan Habashaa ijoollee Manziitii wajjin walii galee Jabanaa Haayile Sillaasee wajjin walii galee Islaamatu Eertiraa fudhachuuf jedhee dhaqeetu warra akkan kanaan dura sitti himee Idris Awwateefaa warra jabaa dhaabanii diigee bal'eessee warra Hamaaseenii warra Akaala Buzaayii Saraay Awraajjaa sadan kana qabatee kunoo Islaama dhufee kiristaana balleessuuf jedhee isaanii rukute. Achi as deebi'ee maal godhu? Ijoolleen Hamaaseen ka'anii maaliif nama fidnaa jennaan demokiraataayizii goona isaanumayyuu guuree dhaaqi baakee. Amma Hamaaseen ishee joonjooftuu walitti qabate warra Tigraay Tigrinya warra jedhaman Tigraay qulqulluu warra ta'an warra Eertiraa keessaa Saraayif Akaal Buzaayiin intelektuwaalii isaanii lafarraa duguugee bite. Isaayyaas Afwerqii. Har'a eenyuun qabatee ga'e? Har'a immoo galagaleetu warra Islaamaatiin kiristaanni sin balleessuuf jedha. Akka nu Itoophiyaatti dabalamnee akka nu biyya sanaa wajjin jiraannee horii jireenya gaarii hin jiraanne biyya sana keessatti biyya Oromoo keessatti biyya Amaaraa biyya Walaayitaa keessatti akka nu investiin goone kan nu dhowwaa jiru wayyaaneedha. Wayyaaneen immoo koorii kiristaanaati. Isaaniin rukutuutu nurra jira jedhee Hamaaseenii nama tokko qabatee warra Akaala Buzaayis warra Saraayis warra Tigrees rukutaa jira Isaayyaas. Waan afaan Tigree hin beeknee fi baay'een keessan dubbii kana hin dhageessan ta'a. Kana yeroo godhutti Isaayyaas Afwerqii pilaaniinsaa inni guddaanii yeroo kanaan dura warra akka Daawit Waldagorgis fa'aa haasa'anii Isaayyaas Afwerqii Itoophiyaan caaluudha jedhanii kan isaan haasa'an maaliif isinitti fakkaata beektu? Isaayyaas Afwerqii Tigree rukutee Oromoo naashinaalistii isa biyya isaa barbaadu hunduma isaa barbadeessee Oromiyaa qabatee Oromiyaadhaanii Eertiraa ijaaruutu irra jira. Akkuma Tigreen saamte sana anis Tigreetu karaa natti cufe Tigree kana of jalaa yoon kaase dhaqeen Oromiyaatti qeensa koo naqadhaa. Karaa kana nan saama kan jedhuudhaan durii kaasee naaqfaa keessa taa'ee abjuun nabjootaa ture kana ture. Kanaatu nama nu keessatti ijaarrate Isaayyaas Afwerqii. Kanaanitu basaasa nu keessatti ijaarrate akkasittiin nu balleessaa ture. Ilaala ilmaan Oromoo. Isaayyaas Afwerqii adda bilisummaa Oromoo jalqabaa kaasee warra shinigaa taanaan warra summii nyaate taanaan harka Isaayyaas Afwerqii every killings Oromoorra harka Isaayyaas Afwerqii keessa jira. Waanuma gudiiti. Isa duwwaa miti. Warri biyya keessatti dhuman hundumtuu gorsa Isaayyaas Afwerqiitiin dhuman. Warri kaampiitti jarri keenya naqanii ficcisiisan gorsa Isaayyaas Afwerqiitiin galchanii ficcisiisan. Eega gashanii booddee kan karaa booddee dhaqee ijoollee kaampii keessaa fixe Isaayyaas Afwerqii. Isaayyaas Afwerqii Oromoon akka lafaa ka'u namni hin barbaanne Amaara caalaa kan Oromoo jibbu Oromoo cabse tokkoffaa federaalizimii waan jedhu gurra inni haasa'eera. Haasa'e ifatti kan inni dubbataa ture Oromoon federaalizimiin barbaachisu Itoophiyaa federaalizimii cafaqanii Itoophiyaa waan jedhamu Amaara jalatti buluutu irra jira jedhe ifatti dubbateera. Isaayyaas Afwerqii namatu dhaga'uu didi Oromoon dhaga'uu didi amanuu dadhabe. Maaliif kashalabboonni kun jiru kan Isaayyaas Afwerqii irraa gurshaa fudhatanii Eertiraa bira keenya maaloo keenya jinnii keenya warri jedhantu jiru. Isaaniin joonja'ee uummati Oromoo Isaayyaas Afwerqii irratti dammaquu dadhabe. Har'a diinni keenya inni guddaan maaliif Isaayyaas Afwerqii irratti Tigraay keessa lixee dhiiga hamma kana dhangalaasee saamicha hamma kana reeppii hamma kana faabrikaa jiru hunduma isaa balleessee kan inni nama fixaa jiruuf maaliif Isaayyaas Afwerqii kana gochuunsaa? Kana gochuunsaa Tigraay jilbeenfatu malee
Yoo Tigraay jilbeenfate tokkoffaa federaalizimii waan jedhamu sana kan difeendi godhu Tigraay hin baddii jedhee yaada. Lammata aksesii weelsii Oromootti ana duwwaatu jira. Ana duwwaatu dhaqee saama jedhee ilaala ilmaan Oromoo. Distii hin hambifne Tigraay keessa. Maqaleedha, Addigraatii, Wuqroodha, Tambeen Abiyaadii, Aksuum keessa, Shiree Indaasillaasee. Hamma dhufanii Zaalambassaa ga'anii hamma dhufanii Tambee intini ga'anitti Saraayii fi Maqalee ga'anii distii saamanii deeman jirri kun. Ijoollee durbaa akkasittiin gudeedanii warra gadaamii keessa jirtu jaartolii mataa hidhatte gadi baasee gudeeda 7-8 ta'e. Uummata saaveejii akkasiitu Oromiyaatti dhufuudhaaf deeman ilmaan Oromoo. Tigreen kana lolaa jirti. Kanaafan Tigree deeggara baran. Ani nama Tigree deeggaru number 1. Isaayyaas Afwerqii nurraa balleessuu qabdi Tigree. Bira dhaabachuutu nurra jira jedhee. Garaa koo guutuun bira dhaabataa jira. Kanaafan deeggara. Kanaaf Isaayyaas Afwerqii har'a biyya isaa keessaa itti ka'aniiru. Eenyutu itti ka'a beektu? Warra Saraayiif Akala Guzaayitu itti ka'e. Maaliif Hamaaseniin gowwoomfatee warri historiyaanii Eertiraa maal jedhu? Hamaasen mataansaa Amaara laastaadhaa dhufanii karaa Gondor dhufanii biyya qabatanii kan jedhan qabu. Waanuma gudii dhaga'an ture gidduu kan. Peepper isaanii dubbisaa ture. Hamaaseni laastaadhaa jedhu. Kanaaf Akala Guzaayiif Saraayii har'a wal ga'anii ala kanatti kan hiriira ba'an kan Eertiraanii Tigraay keessaa ba'uu irra jiranii alaabaa Eertiraa qabanii deemanii ijoollee Saraayiif ijoollee Akala Guzaayi. Kana dhaggeeffadhaa ilmaan Oromoo. Har'a kan lolaa jiru Tigree Eertiraa keessatti ijoollee Akala Guzaayi fi ijoollee Saraayi. Eertiraan har'a Tigraay keessatti mo'amee jennaan hin dhumateef. Isaayyaas Afwerqii har'a kiiloomeetirii 60 duwwaa 40 miles away from Maqalee lolaa jiru. Dhageessaniitu ta'a. This is a big news. Kanan gammade anar. Har'a Tigraay Abiyyii fi Isaayyaasii Maqalee keessatti alba'aa jirti. Konoreela isaanii isa beekamaa isa viidiyoo irratti gadi ba'ee iyyaa oolutu hillim jedhee gubbeedhaan dhaabate. Kanaaf har'a kan deemaa jiru Eertiraan dhibbatti hin baate. Eertiraan baatee jennaan Isaayyaas Afwerqii halkan tokko hin bulu. Maaliif Tigreeni duukaadhatti Eertiraa. Mashiinerii isaanii, biildingii isaanii, equipmentiin isaan guuranii deeman kan hospitaalaa, kan faabrikaa, kan maaloo, kan elektirikii, jenereetarii isaan guuranii deeman hundumaa dhannee biyya addunyaa waan beekuuf hin dhowwaniyyuu guyyaa saafaa sololi'anii asmaraa wajjin taa'aatii na ilaala. Isaan dhiisan. Kanaaf Waaqayyoota Oromoo jaallata. Waaqayyoota Tigree kaasee Isaayyaas Afwerqii gubbee mataa isaa nu cafacafaa jira. Isaayyaas Afwerqii mo'amee jennaani Abiyyi guyyaa saafaa Ugaandaa galti. Miillaan baqatti. Garaa haadha seetiitti hin deebitu hin badde Abiyyi. Abiyyi baddee jennaani dhaggeeffadhaa isinitti hima. Isaayyaas badee jennaan Abiyyi hin baddi. Abiyyi gaafa badde isinitti hima. Amaarri immoo lafa Tigraay qabatte utuu Tigraay achi xiyyiitii tokkoon tokkosin darsa ishee guurtee baqatteetu Gondorii baatee Goojjamitti galti. Akka jirtu baqattee. Isinitti hima. Lafarraa ishee duguugdi warri Tigraay. Uummata pirinsipiliidhaaf lolu kana jechuudha. Pirinsipiliidhaaf uummata lolu. Akkasitti loluu danda'uun nurra jira. Akkasitti kutachuu danda'uun nurra jira. Nuyi viizhiniin keenya Oromiyaa Reeppaabilikii dhaabbannee hamma hin deemnetti roodmaappii kiliirii ta'e Oromiyaa Reeppaabilikii dhaabbanne hamma hin jennetti eessayyuu ga'an jiru. Amaarri gaafa Tigreen ariite maal gooti beektu goobana Oromoo qabatteetu warra saawuzii kana wajjin warra saawuzii kana cafattee Oromoo cafatteetu ammas Itoophiyaa haaraan dhaaba jetteetu negoosheetii warra goobanoota warra likiskisoota firifaarii nyaattu kanatti waa laatteetu Oromoo cafaquudhaaf deemaa jirti. Oromoon ammas Tigreen sokkee Benishaangul illee dhiira taatee biyya ishee libereetii godhattee Sudaanitti dabalamteetu Oromoon amma immoo Amaaree jalatti kufuudhaaf deemu. Taa'ana ilaala. Har'a hin hojjennu taanaan kanatu nu eeggataa isiniin jedhan. Kan biraan waan isin gaddisiisu yeroo haasofnu politishaaniin Oromoo yeroo haasa'u Oromoo gala balleessa. Oromoon hammataadha.
Hommotuma dugda irratti baata, garaa irratti baata, jala ciisa, irra ciisa jedhanii haasa'u. Waan hin jirre. Kun maal godhu? Oromoo dosaayilii akka inni ta'u, sammiisiif akka inni ta'u, harki nuyi hambaliidha, nuyi nama jaallanna. Intirestii irratti nama jaallachuu hin jiru. Kun intirestii Oromootti warra dhufedha. Mee har'a ilaalaa ilmaan Oromoo. Mee taa'aati ilaalaa. Sabaaf sablammii nu jennu kuni tokkoon ishee nu bira dhaabataa hin jiru. Walaayitaan nu bira dhaabataa hin jiru. Sidaamaan nu bira dhaabataa hin jiru. Haadiyyaan hin jiru. Eenyuyyuu hin jiru. Gumuus duwwaatu lolataa jira. Har'a jarri kun nu bira dhaabataa jiru. Dhaabataa hin jiran. Isaanii yeroo leencii waan kun gafarsa kuffifatu beektuuni sareedhaa fi leenci yeroo kuffifatu wangoodhaaf waraabessi bakkeedhaa fi joofee intini kun allaattiin kun risaan kun fagoo ta'anii eeggatu. Yeroo isaanii achi quufanii irraa dachaan naqanii boxoboxuuf. Oromiyaa akkasitti nyaachuudhaaf eeggataa jirti. Walaayitaadhaaf maaloo ishee warri isin jettan kun hundi ishee. Waa'ee isaaniis baay'ifnee haasa'uun nurra jiru. Har'a guyyaa tokko kaatee guyyaa tokko dhaabattee loltee beektu. Garuu gaaf ammatu Abiyyi mo'amee Eertiraan ari'amee mootummaa wayii tokko bixxilanna jenne dhannee barcuma keenyee fi harka keenyaan barcuma awwaara irraa xarrannee guyyaa saafaa kirabaatii kaattee dhuftee achi teesseetu nuufis sheerii keenya nu kennaa jettee dhiyaachuudhaaf teessi warri sabaaf sablammii kun. Mee kana dhaggeeffadhaa ilmaan Oromoo. Kanaaf waa'ee kanaas mataa of naannessuun hin barbaachisu. Sabaaf sablammii abbaa ishee godhu mataatti dhukkufatu yoo isheen lolattee dhufte akka lolattee dhufte sheerii ishee argatti. Yoo kanaa gadi isa lolee moo'etu laayin sheerii fudhata. Kana ofitti fiduudhaaf nu gaafata. Fedhii keenyaa fi nuun nu gaafata. Nuyi maal barbaannaadha malee sabaaf sablammii maal barbaannaa miti. Kanaaf ani kaniin irratti fookasii godhu yeroo hundumaa Oromoon hamma danda'ame walabummaa isaatiif hojjechuutu irra jira. Isa jedhuudha. Egaa kana hundumaa eegan jedhee booddee maaltu nu wayya? Maal wayyaa? Daaneel ofumaa odeessite soluushinii hin qabdu naan jedhu. Baay'ee takka jedha walanii. Maal wayyaree naan jettu? Maali ready-made solution hin jiru bara. Namni tokko taa'ee ready-made solutionis dhaabuu hin danda'u. Effortii hundumaa aggregate effortiidha barbaada. Aggregate effortiidha barbaada. Hundumtuu walitti dhufanii effortii agarsiisuu danda'uu qabu. Ani amantiin koo walabummaadha jedheetan. Haa ta'u malee ilaa bee wanti nuyi of eeggachuun nurra jiru tokko jira. Har'a yeroo sireen Abii xixxiixuutti ka'u kan Isaayyaas Afawarqii xixxii jiguudhaaf ka'u maal jetti ilmaanni Habashaa achi as deebitee dhufteetu waan akka tiim lammaaf kana qopheessiti. Maaliifi nuyi organizedii miti kaa eessa keessaa dhufu beektoom warri organizediin warra PP keessa jirtudha. Amma xixxiixuu jalqabanii PP'n Amaaraaf PP'n Oromoo wal lol hin sobu waliin lolan loliin. Lamaan ishee ilmaan Habashaati. PP'n Oromoo diqaalaa Habashaati. Ilmaan Habashaati isheenis. Warri sunis Habashaati. Kanaaf jarri tokko maaliif akkas godhu beektu ilmaan Oromoo? Gara booddeetiif jedhu. Amaarri dursee yaada. Maal sobanii wal lolu. Maalni borganamaa yoo Tigree moo ishee dhabu. Isaayyaas Afawarqii yoo dhiisee baqate Amaarri qophaa dhumuurra Oromoo fudhachuu irra jira. Oromoon wajjin allaayii gootee Tigree ofirraa dhowwuu qabdi. Amma gaasaaniin kan gargaaru eenyu? PP Oromooti. PP Oromoo ishee har'aa achi keessa teessee kunoo ka'anii lolaan ture akkuma lammaan sobdee nu shawwaddeetu fuutee Amaaratti laatte akkuma kanatu kunoo ani achi keessa taa'ee mataadhaa cabee lolee du'ee isa ijoolleen kumaatamaan qeerroon kumaatamaan dhumtetu lammaan fuudhee akka waan kan sa'aatii godhe akka waan OPDO'n achi keessa wallaansoo godhe quubee fuudheetu Amaaratti kenna. Akkasumatti nama qopheeffataa jiru amma isaan. Maaliif they are organized? They are organized. Hin godhu 100% hin godhu. Oromoon immoo Oromoo si gaddisiisa. Oromoon isuma TP tokkotti kenni good job taayigaach good job isee sareetti nama
ama warri faranjii kun yeroo tireenii gootu waa fuutee itti laattee teessifti waa fuutee itti laattee achi taa'ee as ta'a akkasitti nu ilaalaa jirti ilmaan nama shaa. Mee abiyyiin ilaalaa waan barbaade nu jedheetu achi dhaqee Oromoon kuni ana Oromoon kun ati manaa koo amboodha. Namni 50% ni nama nakana. I'm telling you 50% taman. Borga nama ciyaani baaree no Oromoo na biyyi jedhan tam goone jedhan shukuru Oromoo ta'e ilaalaadha jedha. Achi deemee. Uummata akkasii taa'anii hafuu keenyatu na gaddisiisa. Ilmaanni Habashaa, ilmaanni nafxanyaa isa isheen akkasitti nu gowwomsitu gowwomsaama kanallee baruu dadhaba. Abiyyi he was 100% sure sila Oromoo ta'uu hin jedhe. Oromoon gatiin qabu jedhe. Borga naman gowwomsuu danda'a jedhe. Oromoon jedhe gowwaadhaa jedhe. Leenca najjeessa jedhee Arsiin gowwaadhaa jedhe. Arsii jechuun Oromoo jechuu isaatiin Arsii duwwaadhaan mini. Arsii duwwaadhaan jette maraatti ijoolleen Oromoo maal jedhe. Leenca lagatti argadhe jedhe. Leencichi achi nyaatamee jedhe. Isa booddee ganaa kunoo leenca faachaan nuu dhufa jedhanii sirbuu jedhe. Maal jechuu isaati? Waboon laga jira yookiin Jawaar faan intini keessa jiru Baqqalee maal gammachuu faanii maneedhaa keessa jiru isaan nyaatamaniiru Oromoon gowwaadhaa jedha. Ila akkas jedhee meesejii dabarsaa jira. Oromoo chaguu dheedeetu qofa. Ila naanaa ilmaan Oromoo akka ilmaanni nafxanyaa nu arrabsitu akka isheen nu xiqqeessitu Amaara bira dhaqee Wallootti taa'ee Oromoo saantima tokko kana keessaan argatu yoo argate ani hojiin isinii gadhiisaa jedha. Kana dhagayeera Oromoo lafa deemutti Oromoo xiqqeessu lafa deemetti Oromoo arrabsu Oromoo salphisu isa kanaaf jaallatu Amaarri. Amaarri Abiyyi irratti ka'an maaloo irratti ka'an soba dubbiite irratti ka'an. Jabana Minilikii kaasee Haayile Sillaaseen Dargiin hamma Abiyyi Amaaraa hojjete hojjete. Hamma Abiyyi Amaaraaf hojjete hojjete. Mee ilaalaa yeroo xinnoo keessatti namni akkasittiin lafarraa duguugee hidhaatti naqee nama ajjeesee istiraakcharii jiru bal'eessee isheen federaalizimii jedhu sana hunduma ishee diigee fixee seera kana diigee uummata fuudhee hidhaatti naqee Amaarri akka isheen har'a sirbitu akka turtanii I guarantee kan inni ta'u Finfinnee keessatti afaan Oromoo akka naasofni jiru. Kana fudhachuudhaaf teessan afaan Oromoo. Kana fudhattaare. Arraa. Booree sittaa taatu. Kana fudhattaa. Kana fudhachuudhaaf deemaa jirtu. Kanaaf wanti nu gochuun nurra jiru diina keenya barreema. Tokkoffaa Isaayyaas Afawarqii. Isaayyaas Afawarqii keessumatti Eertiraa Isaayyaas Afawarqii nama jedhanii lafa jiratti adamsanii ofirraa balleessuu rukutuudha ishee. Isaayyaas Afawarqiitii wajjin warra deemtu Oromoo keessa kan jirtu. Isaayyaas Afawarqiitiif basaasa kan taate Oromoo keessa jirtu. Yookiin immoo Isaayyaas Afawarqiitiif ofiisa garaagaraa qabattee amma seekuriitii keessa hojjetti Tigree hamma danda'ame ishee ofirraa rukutu. Itti aananii nafxanyaa ofirraa rukutu. Kan nu baasu kana tokko. Lammata immoo yaangi jenereeshiniin amma jiru kuni akka danda'an akka ijoollee Tigraay kan akka gurbaa isaa Maharii jedhan kan harka lafa jalaatiin hamma danda'ame organizationii cimaa ijaarrachuu. Saba keessa seenanii organizationii harka lafa jalaatiin iyyuudhuma miti wanti nu baasu. Organizationii cimaa ijaarratanii lolatti ce'uudha. Lolli isinii afaan jiru. Nagaadhaanii biyya fudhanna nagaadhaan hiriira nagaa waan jedhamu jiru Afrikaa keessa ani kana waggaa 30 naase namni dhaga'u hin jiru. Heenuma hundumtuu warri nagaa jedhu maal barbaadu beektu short cut to power barbaadu. Karaa qaxxaamuraa power argatan, karaa qaxxaamuraa horii argatan, karaa qaxxaamuraa popularity argatan kana barbaadu. Kana duwwaadha kan isaan barbaadan. Kanaaf hin jiru karaan qaxxaamuraa. Karaan jiru lolatti qophaa'u, lolatti seentaa yoo kanaa gadi yoo garba taatee jiraachuudhaaf murattee qophaa'u sirrii. Kana lamaan keessaa fudhachuu jaallattes jibbites hooma tokko gochuu hin dandeessu. Kanaaf yeroo warri hidhaa ba'anii niw riyaaliitiitti gadi ba'u ilmaan Oromoo. Niw riyaaliitii kana immoo
Momentumii isaan ittiin jalqaban sun waan cabee jiruu fi nu reyaalitii kana asseesii goonee nuyi yeroo isaanii dhaadhaa ba'anii lafatti dhossinu organizeeshiniin isaan hammatu dhaabii isaan hammatu liideriin isaan hammatu isaan geggeessu isaan gargaaru jiraachuu qaba. Yoo ganaa gadi isaan wayyuu tokko tokkoon summiidhaan funaananii xiitiin funaananii fixu. Kanaaf Oromoon isa dhiisee iyyuu dhiisee kanatti qophaa'u. Kanaaf kanuman isiniin jedhaa jaarmaa nu barbaachisa nama nu geggeessu nu barbaachisa. Warra hidhaadhaa niiw riyaaliitiitti gadi ba'an kana orienteeshinii gochuu fi kabajuu dhoksuu hamma dandeenye irratti du'uu nu barbaachisa. Oromoodhaaf jedhanii dhumanii misteekii isa godhanii maal isa godhanii amma waa'ee misteekii isaan godhan yaaduu haasa'uuni kuni mo'umsa isa diinni gooturra walii keenya irratti hojjechuu sana dhaabuudhaan kiritisizimiin yeroo qabu qeequudhaaf of qeequu wal qeequun kiritisizim self kiritisizim ni jedhamu bor iftaan ta'a. Har'a garuu hamma danda'ame walii wajjin dhaabannee jara kana hiiksifnee hamma danda'ame jara kana orientii goone jarri kuni garaa kutatanii ba'u. Dhibbaa dhibbatti waa'ee nagaa waan jedhu fixatanii ba'u. Namni hidhame yeroo hundumaa yeroo ba'u perspektiivni isaa hin jijjiiramu. Kanaaf jijjiiramee ba'a. Giddiin qabaatinaa hinuma jijjiiramu hin jiru kwa karaa kan biraan hin jiru. Kanaaf jabaadhaa Waaqayyo isinii wajjin haa ta'u warri na dhaggeeffattan kun galata guddaa qabdu sheerii godhaa isiniin jaalladhaa isiniin galateeffadhaa. Republic of Oromiyaa ijaarrannu malee nagaan argannu jabaadhaa Waaqayyo isin haa eebbisuun jedha nagaadhaan oolaa.